haaraan deebiree wal agarree namoota hin beekneef ani ibsaa gammachuun jedhama. Har'ammooti wanta haaraa tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Innis viidiyoota kan nu buusuu danda'an jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni PC qabnuu fi namoonni moobaayilii qabnu viidiyoo tokko gaafa yuutuubii irraa buufannu akka barbaannetti fayyadamuu hin dandeenyu gaafa jedhu. Yuutuubiin sana jala seenee daawunloodii yoo godhanne malee akkasuma warri kompiitara qabnummooti weebsaayitoota tokko yoo jala galle malee amma kanatti hin argannu xinnoo wal kiroos wal godha. Isa kana kan fooyyessu bootii tokko qabadhee isin dhiyaadheera. Innis tokkoffaa Spotify Save Button jedhamuu fi Yuutuuber Button jedhu tokko jiru jechuudha. Egaa kana lamaanii wal faana wal wajjin ilaalla jechuudha. Egaa kana otuu hin jalqabeen tura amma tokko hiika isaaniis ni laachuun barbaada. Spotify Save Button jechuun sooftiweerii beekamaadha. Otuu amma fakkeenyaaf Microsoft Store jala gallee yookaan Play Store jala gallee Spotify Save Button jennetu search goone appilikeeshinii mataasaa danda'e yookaan sooftiweerii mataasaa danda'edha. Achi jalatti sirbaa garaagaraa kan bitachuu dandeenyudha jechuudha. Sooftiweerii mataasaa danda'e jechuudha. Inni lammaffaa immoo Yuutuuber Boottiidha. Lamaan immoo Boottiidha Telegiraamii irra jiru jechuudha. Yuutuuber Boottiin kun immoo ammayyoon Telegiraamii qofa irratti argeera. Egaa Spotify Save Boottiin kun Telegiraamii irratti muuziqaawwan garaagaraa audoo qofa garaagaraa search gochuudhaan kan argannudha jechuudha. Spotify Save Boottiin kun viidiyoo buufachuu dandeenyu, audoo qofa buufachuu dandeenya. Yuutuuber Boottiin kun immoo baay'ee saffisa addaa kan qabudha yoo ittiin buufannu jechuudha. Lamaanuu gaafa ittiin buufannu saffisa addaa qaba dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. An qofaa kosii kan itti fayyadamaa jiru saffisa addaa kan qabanidha jarri kun lamaan jechuudha. Spotify Save Boottiin kun gaafa irratti search goonu pirinsipilii nuti eegnu qabna yookaan immoo wanta nuti eegnuu fi qabna jechuudha. Tokkoffaa qubee dogoggoruu hin qabnu. Namoonni hundi keessanii beektu qubeen gaafa barreeffamu maqaan namaa jechuudha jalqaba qubee gurguddaatiin kaa'a. Wanti akkasii pirinsipilii akkasii ni barbaada. Yuutuuber Boottiin kun immoo kan search irratti goone osoo hin taane linkii viidiyoo tokko fuune irratti gadhiisna. Yeroo gadhiisnu sana immoo qofiisaa deebee saayizii maaliitiin amma akka buufachuu dandeenyu qofiisaan yeroo itti nu gaafatu qaba. Itti aansuutiin immoo erga saayizii isaa filannee booddee nuufida jechuudha. Viidiyoo sana nuufida akka buufannu wanta akkasii kan nu godhu jechuudha. Baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha. Keessumattuu namoota kompiitara fayyadamaniif akkasumas viidiyoota gurguddoo kwaalitii isaaniitiin buufachuuf baay'isee kan nu fayyadu. Ispiidii guddaa qaba. Kana jechuudha. Inni egaa walumaa wajjin haa ilaallu viidiyoo kana. Egaa namoonni haaraa taatanii ani ibsaa gammachuun jedhama. Chaanaalii kana sabiskiraayibii gochuun nu wajjin ta'uu dandeessu. Akkasumas liinkiiwwan sooshaal miidiyaa garaagaraa kanneen akka feesbuukii, inistaagiraamii garaagaraa diskiriipshiin boksii jala isinii kaayiraa jalaatii foloo gochuu dandeessu. Wantoota babarsiisoo tokko tokko kanarraan adda kan ta'anii argachuu dandeessu jechuudha. Hammuu maxxanii foloo akka gootanii namoonni sabiskiraayibii hin goone otoo sabiskiraayibii hin godhiin akka hin ilaalle gamanumaan gara viidiyoo kanatti ceena jechuudha. Jalqaba gaa Spotify Save Boottii kana wal wajjin ilaalla. Spotify Save Boottii kana eessaati argannaa isa jedhamuu fi humneema bakkuma sarjii kana search goone Spotify Save Boottii jedha. Kun ani itti fayyadaman tureeraatiin qaba. Egaa as kanaanitti ani isinitti himu Spotify Save Boottiin kun boottii normaaliidha malee chaanaalii miti. Akkuma argaa jirtan gajjallaasa Spotify Save Boot jedhanii sabiskiraayibii garaa garaa hin qaban jiru. Spotify Save Boot jedhanii boottiin nuti garaa garaa kan isa fakkaatan jiru garuummoo mallattoo mataasaa an danda'e qabaatedha jechuudha. Otoo ilaaltanii an isa fakkaatu hin jiru, boottiin isa fakkaatu hin jiru. Yookaan immoo chaanaalii garaa garaatu itti banameera. Chaanaalii mataasaas qaba garuummoo faayidaa nuuf hin qabaatu boottii isaan nu fayyada jechuudha. Sanaatichi Spotify Save Boottii erga jennee search goone isa jalqaba irratti dhufu kana kiliik goonaa jechuudha. Akkuma argaa jirtanii ani sirboota garaa garaa ittiin buufachuu yaaleera jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa nama tokko gashinee ilaalla.
sarchi goon jechuudha. Sanaati achi yoo qubee dogoggorru nuu hin fidu qofii masaayyuu yoo qubee dogoggorru irra ta'e nuu hin fidu maqaan akkas jedhu hin jiru nu jedha. Akkuma argaa jirtanii anaaf naa fideera jechuudha. Ilhaaniin sarchi godhee isa kanadha galaana gaarumsa jenna kana nuu fideera. Ammee saffisa akkamiitiin akka inni buusummootti wal wajjin ilaalla. Egaa as kanatti wanta sirba ittiin barbaadde yoo abdanillee as kana kana kunuuti mallattoon xiyyaa gara duubaattii fi gara fuulduraatti galagalteetti jirti. Ishee irratti kiliggootanii aawudoo isa itti aanurri akkasuma ilaaluu dandeessu jechuudha. Ammas ishee irratti kiliggootanii duubatti dhiyeeffachuu dandeessu jechuudha. Ishee sanaati achi duubatti dhiyeeffadheera. Baalli isa jedhu kan buusa galaanaa gaarumsaa baalli isa jedhu nan buusa jechuudha. Gaafa irratti kiliggootan jechaadha. Gaaffii keessan dhuma irratti sinii deebisa. Kun mallattoo kan kiliggootu sanaati achi haala kanaan sinii buusa jechaadha. Kallattuman ishee ambiraas ilaalla. Kushaan jedhu kana wal wajjin ilaalla. Rakkuma argaa jirtan haala kanaan nuufidha. Sanaati achi irratti kiliggochuudha jechaadha. Akkuma argaa jirtan egaa akkanitti saffisu haala kanaan argitu jechuudha. Asirratti kun egaa maqaa namicha akkuma weebsaayitii garaagaraa irratti sarchi goone argannu yoo baate ajaja baay'ata malee jechuun xinnoo pirootokoolii of eegsisa malee wanticha sarchi goone waanuma argannudha jechuudha. Isa lammaffaatti gaafa deebinu immooti yuutuuber boot jedhama. Linkii isaa hallawaan isaayyuu diskiriipshin booksii jala isiniif kaa'uu danda'a rakkoon qabu. Sanaati achi irratti kiliggootu. Irratti kiliggootanii isin gaafa jalqabdanii jechuudha. Istaartii godhaa jedhee isin gaafata. Sanaati achi istaartii jettu. Erga istaartii jettanii booddee linkii viidiyoo isin barbaadanii sana gashaadha jedha. Welcome to YouTuber about the most advanced YouTube video and audio downloader in Telegram jedha. Wanti kun linkii biddanii irratti kiliggootanii erga gashitanii booddee audiootiinis isin gaafata viidiyootiin buufachuu dandeessu jedhee lamaansaa isin gaafata jechuudha. Ani inni barbaadu linkiidha. Please send any YouTube video link or search using VID inline mode jedha. Sanaa jechuun fakkeenya YouTube galee viidiyoo tokko gashannaa jechuudha. Abel Biraanuu isa jedhu kana yookaan kana buufachuu yaala. Dhiifama guddaa. Bakkee kanatti buune sheerii bakka jedhu akkasuma namoonni yuutuubii qabdan immoo yookaan namoonni kompiitaraan fayyadamtan dhiifama. Viidiyoocha irratti kiliggoona warra moobaayilii qabnu sasuma wal wajjin ilaalla jechuudha. Erga irratti banne sanaati achi mallattoon sheerii jettu jirti. Sheerii irratti kiliggoona warra kompiitaraa warri moobaayilii jechuudha. Sanaati achi koppii linkii kan jettu jirti. Ishee kana koppii linkii ishee jettu irratti kiliggoona jechuudha. Sanaati achi koppii goonneer linkii keenya gara chaanaal telegiraamii keenya isa silaatti hin deebina. Isa ammaa kana fuunee asirratti peestii gochuudha jechuudha. Gaafa poostii goonu akkuma argaa jirtanii mallattoo muuziqaan isheen fakkaattu kun noormaalii audio qophaa'eera. Viidiyoo isaa barbaanne mooti meeqarraatii 20 ka'ee haga meeggabaatii yaa'u amma jiibii 4 jira jechuudha. Sanaati achi nuti as keessaa han barbaannu irratti kiliik godhannaa jechuudha. Saayizii kaameeraa irratti gaariidha isa jiru. Ofii keenya irratti sarchi godhannaa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo isaa ilaalla. Kana keessa tokko isaa irratti kiliik godhannaa. Otoo fakkeenya 600.87 meegaabaayitii irratti kiliik godhaneera. Nuuf fiduuf barbaadaa jira jechuudha. Sanaati achi appilaayidha. Bootti ishee jettu irratti kiliik goona dhiifama. Linkii kana koppii godhadhaati. Kana irratti sendi godhaa jechaa jira. Sendi goona jechuudha. Sanaati achi proses gochaa jira. Akkuma argaa jirtanii haala kanaan nuuf fidaa jechuudha. Ispiidii guddaa qaba. Yeroo gabaabaa keessatti buusa wanta kana jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha yeroo gabaabaa keessatti
nu buusiraa akka yoo xiqqaate dayiqaa lama waan fudhate natti fakkaata. Yoo guddate guddate dayiqaa lama fudhata. Isaa gadi yoo ispiidii waayifaayin keessan ispiidii guddaa yoo qabaate mooti otu dayiqaa tokko yoo ta'u ni bu'a jechuudha. Amma kun yoo xiqqaate dayiqaa tokkoo fayyadamu. Xinnoo waayifaayin ispiidii waan ta'eef jechuudha. Waayifaayin itti fayyadamaa jira. Keessumaa warroota birriitiin fayyadamtan jechuun saantimaatiin buufachuuf fayyadamtan baay'ee baay'ee siin fayyada. Haala kanaan buufachuu dandeessan jechuudha. Amma immoo awdoosaa akka itti buufannoo wajjin. Akka ammas yuutuuber bootii kanarratti sarchi gochuudhaan sanaatichi awdoosaa filanna jechuudha. Han barbaanne filanna sanaatichi haayi MP 3 ishee jettuurratti kiliik goona. Sanaatichi erga haala kanaan nuuf illee humneema kallattumaan mallattoo pileema kana gaafatu nu sarchi gochuu jalqaba. Sanaatichi haala kanaan saffisa guddaa qaba waan ta'eef haala kanaan buusaa jechuudha. Otuu baay'ee otuu itti fayyadamtan dhugaa dubbachuudhaaf sirnaan buusaa ariifannaan dafee buusaa keessumaa warra saantimaatiin fa'aa fayyadamtan ijoolleen hedduun jirtu gaafa saantimni 20 gadi isin hafu. Gaafa teeleen birriin keessan akka uume gaafa isinitti himtu saantima 20-10 gidduu walii galatti gaafa isin hafu haala kanaan otuu fayyadamtan daataa yeroo gabaabaa keessatti isin bubbuusa jechuudha. Kanarratti dabalataan naannoo isinitti himu gaafa saayizii nu filachiisu isa gama harka bitaatiin isa jiru gama harka bitaatiin kan jiru jechaadha. Fakkeenyaaf suumamma peestan godha. Gara yuutuuber elboot kan jedhamu wanta akkasitti nu gashu bakkee kana jechuudha. Elkunisa kana bakkee asirraan warreen jiran kana gaafa filannu asuma irratti nuuf fida. Linkii hambira kanarratti cuqaasaa nu hin jedhu jechaadha. Kanarratti yoo fakkeenya kanumarratti kiliik goona harka bitaatiin isa jiru jechuudha. Sanaatichi isuma asumarratti nuuf fida jechaadha. Linkii kana koppii godhaati waan nu hin jedhu jechaadha. Haala kanaan nuuf fida. Sanaatichi sarchi goone buusu jechaadha. Ani buufa dheeraati. Lammaffaa buusuun nan barbaachisu. Haala kanaan nu buufachuu dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoon har'aa akka isinitti tolu hawwii kooti. Namoonni iyyuu ammas taana sabiskiraayib hin goone amma akka sabiskiraayib gootanii isinan gaafadha jechuudha. Amma viidiyoo haaraatiin deebine walitti deebinutti nagaan turaa galatooma.